Namoota duukaallee ta'ee of duukaa gammachuutiin akka nuun hin jiraanne yookaan namoota hundumaa duukaa akka nuun wal'amnu akka nuun maatii keenya duukaa waliin galle akka nuun namoota duukaa dalagnu duukaa yookaan namoota duukaa hojjennu duukaa waliif hin galle taasisu maali? Mee sababa maaliidha? Namoonni nan jaallatanii narraa fagaatu natti jijjiiramu akka nuun jennu nu godhu maaliin? Yooyaa akkam jirtu jaallatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoota koo Oroon Inspire wartaatan akkam jirtu? Tole egaa guyyaa irraa barnoota baay'ee bareedaa ta'e jireenya keenya hundumaa keessatti kan nu barbaachisu isiniif qabadhee dhufeetan jira. Tole egaa viidiyoo kana ilaalteen xumurtu taanaan hin eegaliin. Mata dureen barnoota keenyaa irraa namoonni maaf nu jibbu kan jedhudha jechuudha. Anumaan jireenya keenya ni balleessa. Hanumaan jireenya keenya akka inni milkoon nu taasisa. Hanumaan jireenya keenya akka boodatti hafu nu taasisa. Jireenya keenya keessatti namoota baay'ee duukaa walii galuu hin dandeenyu. Of duukaa gammannee jiraachuu hin dandeenyu. Hojii keenya irratti gammadaa miti. Maatii duukaa jiraannu duukaa gammadaa miti. Kun immoo sababa maalirraa kan ka'edha? Haala kamiin yoo deemne immoo furmaata argachuu danda'a. Furmaanni isaa maali? Maal ogoon furmaata argachuu danda'a? Karaa kamiin yoo deemne immoo furmaanni isaa argama kan jedhudha guyyaa irraa akka wal faana ilaalu. Jireenya keenya keessatti akka namoonni nutti neeqne, akka namoonni nurraa baqatan, akka nuun maatii keenya duukaa gammachuun hin jiraanne, akka nuun hojii keenya irratti milkaa'ina hin finne, akka nuun jireenya keenyatti boqonnaa hin arganne kan taasisu keessaa inni tokkoffaa irratti argamu hanumaadha. Ani beekaadha, ani hubataadha, ani wanta hundumaa gochuu nan danda'a jennee gaafa yaaduu jalqabnu jireenyi keenya diigamuu jalqaba. Jireenyi keenya gammachuu irraa gara gaddaatti deebuu jalqaba. Jireenyi keenya milkaa'ina irraa gara duduuba baqata. Sababiin isaas barnoota irraa akkatti fagaattus taasisa. Namoonni gaafa isaan waa haasa'an afaan isaanii irratti qabda. Yeroo isaan waa gorsuuf kaan ani beeka ofiif wallaalaa miti akkatti jettus taasisa. Kun immoo jireenya keenya akka inni badu yookaan akka inni gadafu nu taasisa. Yoo argitanii beektu ta'e namoonni baay'ee ani beekaadha. Maatii keessatti isa dhabeekaan, iddoo dalagaatti isa dhabeekaan, iddoo wanta hundumaatti, bakkee deemu hundumaatti, bakkee socho'u hundumaatti ani beekaadha jedhee of amansiisa. Kun immoo namoota duukaa akka inni gammachuun hin jiraanne isa taasisa jechuudha. Jireenya isaa gadambisa, jireenya isaa duubatti gotota, jireenya isaa milkaa'ina irraa qaba, jireenya isaa gammachuu irraa gar qabaa jechuudha. Akka inni gammadee hin jiraanne, akka inni maatii isaa duukaa hin jiraanne isa taasisa jechuudha. Hanumaanii jechuudha. Ana malee waa tokko gochuu hin dandeessu jedha. Jaalallee isaa duukaa akka inni walii galee hin jiraanne kan taasisu, akka inni maatii isaa duukaa walii galee hin jiraanne kan taasisu hanumaadha. Hanumaan amma of keessaa hin kunnetti ani beekaadha isa jedhu, ani hubataadha. Ani wanta hundumaa nan danda'a. Ani wanta hundumaaf gahaadha. Namoonni jedhan jireenya isaanii ofitti gabaabsu. Namoota duukaa gammachuun akka hin jiraanne isaan taasisa waan ta'eef. Kanaaf immoo namoonni tokko naannoo keenyatti maatii keessatti iddoo hojiitti illee haa ta'u sinquunnamee beeka ta'uu danda'a. Hiriyyaan keessan illee haa ta'u yooti waa tokkotti muuf kaate akka inni ani beeka. Anumaan diina barnootaati, diina kalaqaati, diina jireenyaati. Gammaddeellee akka hin jiraachisne si taasisa. Wanta hargee hin beeknellee beeku kanaan dura argee beeka wanta kana siin jedhee si falma. Wanta jireenya isaatti argee hin beekne, wanta godhee hin beekne gaafati wanta haaraa tokko itti agarsiistu yookaan itti muuf yaaltu sirratti cufa. Akka isa beekutti yoo hin beeku jedhe, yoo wanta kana na barsiisi jedhe akka cabaatti waan lakkaa'uuf, akka salphinaatti waan lakkaa'uuf, akka qaaniitti waan lakkaa'uuf jireenya isaa gammachuurraa alqaa jechuudha. Kanaaf immoo hanumaan diina milkaa'inaati. Ani beeka, ani hubataadha jette taanaan sammuun keellee akka inni cufatu taasisa. Barnoonni bilaa akka inni jireenya keetti hin dhufne taasisaa jechuudha. Kanaaf immoo hanumaarraa of eeggadhaa. Inni lammiffaa irratti argatu immoo jireenya isaa irratti sababa baay'isa. Kan milkaa'ina gadambisu, kan akka nuun hin milkoone nu taasisu, kan akka nuun hiriyaa keenya duukaa gammannee hin jiraanne nu taasisu, kan akka nuun maatii keenya duukaa gammannee hin jiraanne nu taasisu sababa baay'isa. Iddoo dalagaatti yoo dogoggore sababa kun akkas gochuuf ture sababa kana akkas ta'e sababa biraa dhiyeessa. Sababa sana irratti sababa sana balleessuuf jecha sababa biraa dhiyeessa jechuudha. Yoo jaalallee isaa duukaa ta'e walitti akka inni bu'u kan taasisu sababa dhiyeessa. Wanta gochuu danda'u tokkoof sababa baay'isa. Sababa baay'ista taanaan iddoo hojii, iddoo maatiitti, iddoo hiriyaatti, dogoggora uumamu irratti, wanta ta'u irratti, wanta ta'uuf jiru irratti namni sababa baay'isu jireenya gammachuurraa fagaatee jiraata. Sababiin isaas sababan koo akkan raawwachuuf hin ture garuu immoo wanti kun koo itoo hin jiru ta'eeti nan raawwadhaa jedha. Mee fakkeenya tokkoon si fudhadha. Kubbaa miilaa taphata yookaan immoo eegaa kubbaa miilaadha ta'u yookaan immoo kubbaan sun yoggaa gara gooliitti dhiitamee itti seenu yookaan itti lakkoofsimamu qabdi. Rakkoo koo osoo hin taane rakkoo pooliin bal'achuu isaati jedha. Rakkoo pooliin bal'achuu isaadha malee rakkoo koo miti. Utuu rakkoo koo ta'eeti nan deebisa. Kun koo rakkoo koo osoo hin taane rakkoo meedaadha. Rakkoo naannoo kora uummata jiran natti iyyanidha.
rakkoo pooliin barachuu isaati jedhee sababa ambiraa dhiyeessa. Kufaatii isaa sanaaf, dogoggora isaa sanaaf sababa adda addaa dhiyeessuutiin akka inni duubatti deebi'u yookaan immoo akka inni gammachuun arganne taasisaa jechuudha. Jireenya isaa keessatti namoonni dogoggora isaa hin fudhanne yookaan immoo kufaatii isaa irraa hin baranne yookaan immoo wanta yaalee dhabe sanatti gaabbu yookaan immoo hinaafu yeroo hundumaa sababa baay'isa. Mee ilaalaa of biratti obboleessa keessan haa ta'u, obboleetti simataa kee haa ta'u, jireenya kee keessatti wanta raawwattu irratti haa ta'u, wanta raawwachuuf jirtu irratti sababa baay'ista taanaan milkaa'ina irraa fagaattee hafta. Gammachuu irraa fagaattee hafta. Hin gammadiin haftaa jechuudha. Mi'aa gochaawwan tokko jireenya kee keessatti raawwatu irratti sababa hin baay'isin. Yoo sababa baay'iste gammachuu irraa fagaattee hafta waan ta'eef, milkaa'ina irraa fagaattee hafta waan ta'eef. Kanaaf immoo jireenya kee keessatti sababa hawwaaluu qabda. Sababni jireenya keef gufuudha. Jireenya keef boolladha. Garsee hambisaa jechuudha. Kanaaf immoo wanta sitti dhufu hundumaa furadhu. Nan danda'a. Kufte kufeera. Dogoggorte dogoggoreera. As kanatti naaf milkaa'uu dide jette. Rakkoo sana osoo barbaaduu dhiisne maadha? Haala kamiinidha furmaanni isaa? Haala kamiin hin deeme furmaata laachuu danda'a? Kufaatii sana irratti, dogoggora raawwadhe irratti, barnoota koo irratti, daldala koo irratti, jireenya koo irratti yoo maal godhen dogoggora sana irraa baradhe sirreessa kan jedhu jireenya kee keessatti yaaddu taanaan gammachuu irraa fagaatte. Garuu immoo yoo jireenya kee keessatti gammachuu barbaadu sababoota balleessi jireenya kee keessaa amma waa tokko siif mijatutti teessee eegi. Ammaa qoyi akkasiin nan deeme sirreessa jettee eeguura saama qabdu sanatti fayyadami. Yeroos milkaa'inni gara kee dhufa. Gammachuun gara kee dhufa. Wanti hundumtuu gara kee dhufa. Maatiin kee si duukaa ta'u, hiriyyaan kee si duukaa ta'a. Wanti hundumtuu si faana ta'a jechuudha. Kanaaf immoo sababa wantoota jireenya kee irratti baay'isan of biraan bisi. Akkati sababa hin godhanne kan si taasisu dalagaa keedha. Hojii keedha. Hojii kee irratti dogoggoruun kan jiru si duwwaa miti. Namni dogoggoriin hin jiru. Beektonni baay'een namoonni jireenya namoota hedduu jijjiiruu danda'an dogoggoran irraa barataniiti malee dogoggora isaanii sanaaf sababa dhiyeessanii miti. Kanaaf immoo dogoggora keef sababa hin dhiyeessin, kufaatii keef sababa hin dhiyeessin. Dogoggora keef kufaatii keef gaafa sababa dhiyeessaa deemtu jireenyi kee badaa deema. Gammaddeen jiraatu, milkaa'ina hin argitu. Kanaaf immoo dogoggora keef wanta irratti deemtu sana accept godhii fudhadhu. Of amansiisi. Nan dogoggore namadha. Dogoggora korraamu nan baradha nama jettu ta'uu qabdaa jechuudha. Kanaaf jireenya kee keessatti balleessuu wanta qabdu lamaan hanumaaf dogoggora kee sababa dhiyeessu. Kanaaf immoo jireenya kee keessatti namoota gosa lamatu gara jireenya keetti dhufa. Yoo ti jabaattee dhaabatte, yoo nama milkaa'aaf kutataa taate, yoo nama jabaataa taate, yoo nama wanti hundumtuu qilleensi irraas nama asiifachi hin jenne, yoo nama jabaa taate jireenya kee keessatti firri kellee, obbolaan kellee, namoota ati beektullee, namoota ati hin beellellee jabaadhu si faana jirra, nun si duukaadha. Wanta si barbaachisoo jiraate si duukaa jirra siin jedhu si cina hiriiranii jechuudha. Inni lammeeffaa irratti argamu immoo jireenya kee keessatti namoonni dhufan yooti akka carraa guyyaan sitti dukkanaa irratti yoo asiif milkaa'uu dideerate yoo waan yaaltee kuftee ta'e jecha kana siin jechuuf gara jireenya keetti dhufa. Ati hin kattitu, ati naman taata seeteetii atoo milkaa'uuf hin uumamne jecha jedhu baatee sitti dhufa. Kanaaf namoonni gara keetti dhufan yooti maal taatedha, yooti maal gootedha. Namoota kanaaf maal taate mul'achuu qabda, maal goote argamuu qabda kan jedhudha jechuudha. Barnoota keenya har'aa keessatti kan hin ilaalle. Kanaaf immoo jireenya kee irratti namoonni gara kee dhufan akkanuma immoo ta'e jireenya kee irratti namoonni jechoota dubbataniin of madaalsisuu hin qabdu. Ansi madaalsisu gochaa keeti, hojii keeti, wanta ati dalagdudha waan ta'eef hojii kee irratti jabaadhu argame. Yoo jabaatte argamte, yoo barnootaaf karaa bante, yoo hubannoof karaa bante, yoo wanta hin beekne gaafatte, yoo wanta baruu barbaaddu gaafatte jireenyi kee hin milkaa'a. Gammachuun guutamaa jechuudha. Garuu ani beeka maal jedheen gaafadha. Yoo wallaalaa naan jedheewu, yoo akkan naan jedheewu jechuun anuma ani beekaadha, ani hubataadha jenne barnoota ofirraa ignore goone yookaan immoo ofirraa dhimne gadafaa deemna. Hubannoo wal, gammachuu wal, jireenya wal, milkaa'aa wal gadafnaa jechuudha. Kanaaf immoo hanumaa jireenya keerraa balleessi. Hanumaan diina milkaa'inaati waan ta'eef dogoggora keef sababan baay'isiin hamanii furadhu yoos ni milkoota. Egaa guyyaa irraa barnoota baay'ee bareedaa ta'e akka nu wal faana ilaalle abdii guddaan qaba. Yoo isinitti toleerate like, share, subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Akkanuma immoo hiriyoota keessaniif qoodaa waan na faana turtaniif guddaa galatoomaa. Ansin faana ture. Hana obboleessa keessan Dinaariyaati.